Naan fadhakaruu lii jechuun jarri sun naaf dubbatan jee. Rajuleyni. Rajuleyni jechuun nama lama naa dubbatan jee. Saalihayni. Saaliheyni jechuun gaggaarii kataani naa dubbatan jee. Qad shahidaa. Qashaydaa ka dhufani naa dubbatanii. Badran bajjin badri ka dhufan naa dubbatan ani nuu badrin dhayneeti. Jara lama duuba gaa ka badri dhufan naa dubbatan jee. Fiihimaa uswatun. Fiihimaa isaan lamaan keessatti kan hinaaf uswatun hidhaminsi jiru naa dubbatan jee. Qaala. Qaala duuba gaa ammallee kaabni jee. Famadayta. Famadaytu. Famadaytu. Qaani ormi si dhaga. Famadaytu jechuun dhugaadha firraaniin dabre jee. Hiina dhakaruuhumaa. Hiina dhakaruuhumaa lii jechuun yoggaa isaan lamaan sannaa dubbatan karaa kiyyaan kute jee. Wanahaa rasuulullaahi Sallallahu alayhi wa sallam jechuun rasuuli rabbii ni dhoorke. Kalaaminaa. An kalaaminaa jechuun nu dubbisuurraa ni dhoorke jee. Ayyuha salaasatu. Ayyuha salaasatu akhussu ayyuha salaasatu jechuun jara sadeen saniin baanaati. Nu jara sadeeniin baanaa dhugaan agartee nu dubbisuurraa ni dhoorke jee. Min bayni man takhallafa anhu. Min bayni man takhallafa anhu jechuun jidduu nama isa jalaa hafeeti numa sadeeniin du numa sadeen qofarra duuba gaammallee gaammallee halaba hadaamii dhaabe jee obboleessoo namuun dubbisinaa jeega. Qaala. Qaala duuba gaa kaabni jee. Faytanabana annaasu. Hogguu rasuulli labsa kana kenne labsa nu halabuudhaa kana hoggaa kenne faytanabana annaasu. Ormi duuba gaafirraa nu fageessan jee. Aw qaala. Qaala jechuun yookaan huuni jee tagayyan. Taghayyaruu lanaa. Taghayyaruu lanaa jechuun nutti jijjiiraman jechuudha jee obboleessu. Edaan gartee duuba gaammallee oodmayni kuni oodinsi kun gartee duuba gaa akka maal jedhan oodinsi ta'diiba adaba namaan adabu tanaafuu gartee duuba gaammallee yoo isiin fayyadde sheeyni ka jee sheen Naasiruddiinul Albaaniin rahimahullah yoo isiin ka fayyaddu taate nama adabuun kun ka karaa nama qaceelchitu taate waan karaa nama qaceelchu saniin adabuun ni jira jedhe. Yommoo ta karaa nama hin qaceelchine daran ta badii gartee heddummeessitu taate adabuun hin barbaachisu. Haaya ammaa oodbaynummaan kunuu nama hunda gartee duuba gaammallee ammaa mubtadi'a tokkoon yookaan nama badii dalage tokkoon ooduun nama yoo oodeen qaceelchiturraa dhufuun ta'a malee nama yoo oodeen hin qaceelchin hadaran achi deemee kuuniin namatti ijaarratee nama heddummeeffatu suni gartee duba gaa sanirraan taatu jebboleessu. Hattaa tanakkarat lii. Hattaa tanakkarat lii jechuun amma narra wallaalamtutti jee. Nafsii. Hattaa tanakkarat amma wallaalamtutti lii jechuun natti fi nafsii lubbuu tiyya keessatti jee. Al-ardu. Dachiin hamma wallaalamtutti duuba gaafirra nutti jijjiiraman jee. Famaa hiya bil-ardi. Famaa hiya isiin waan taane bil-ardi jechuun dachiidhaan allatii aarifu. Taniin an beekun taane jechuudha namumaadhi dachii beekan malee dachiin qoftiin kophun beekamtuu bar. Dachiin hin beeka yoo jette nama keessa jiruuni dachii beekta malee yoo namni keessa jiru gartee duuba gaammallee yoo nama keessa jiru wallaalte dachiis walumaan wallaaltaa jechuu kaabboleessu. Hayyee. Falabisnaa alaa dhaalika. Falabisnaa ni teenya alaa dhaalika jechuun dhugaadha. Ormi firraa nu fageessuun sanirra ni teenya jee. Hamsiina leylatan. Hamsiina leylatan jechuun halkan 50 teenya jechuudha jee obboleessu. Wal insaanu hadariyyun bixabci jechuun asumarraa fuudhalla. Ilmi namaa kun magaalummaa xabi'aadhatti qaba. Xabi'aa magaalummaadhatti rabbiin uumee jedha. Namaa wajjin jiraachuu garte. Namaa walin makamee namaa wajjin jiraachuutti uume. Akka xabi'aa bineensaatti hin uumne. Amma bineensi fedhu kan fedhe ofirraa ari'u achuma deemee kophaa isaa usee galaa maaltu isa dhibe. Kophaa isaa gala. Xabi'aa bineensummaadhaa irratti hin uumne. Amma namni isarraa namni namarraa isa fo'aniichi baasuun qixaaxa ajaa'ibaati jechuun ilma namaa. Maaliif waan xabi'aa isaatii alaa itti dhufe kaa waan xabi'aan isaa hin dandeenye. Maal jettan al insaanu hadariyyun bixabi'iin akkasi maal jettan. Fa'ammaa saahibaa. Fa'ammaa saahibaa jechuun ammoo saahibni kiyya lamaan jee. Fastakaanaa jechuun gadiif qabanii jee. Waqaadaa jechuun isaan lamaan ni tattaa'an jee. Manneen isaan lamaanii keessa tattaa'an gadi hin bobba'an nama keessaa jee. Ka bobbooyan haala ta'aniin mana isaanii keessa tattaa'an jee. فكنت Amma ana jechuun ammoo ani fakuntu jechuun niin tahe jee. أشب القوم Ashabbal qoommi jechuun irra dardara namaatiin tahe jee. وأجلدهم Waajladahum jechuun irra jabaa namaatiin tahe immoo jee. فكنت أخرجهم Qaamaanis jabaadhaan tahe ammaas dargaggeessa jee. فكنت Fakuntu jechuun niin tahe. أخرج Qa'ee ooluun irra jabaatti kaabboleen soo qa'ee oole fayya dhabaa isaa dargaggeessaati. Maal jettan? فكنت Fakuntu jechuun ani niin tahe jee. أخرج Akhruju jechuun dhugaadha mana kiyyaa qabamuun tahe jee. أشهد الصلاة Salaatallee kadhaquun tahe. المسلمين Maal muslimiina muslimtoota wajjin masjida akka salaata dhaquun tahe jee. وأطوف Waa xuufu numaan naannawaasi jee. Magaalaa keessaan numaan naannawa jee. ولا يكلمني Walaa yukallimunii ahadun namni tokkollee nan dubbisu jee. وآتي رسول الله صلى الله عليه وآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي إنما عندك جي وأسلم عليه إسرتين سلام مدى هو في مجلسه حال إني تيسما ساخي زجرون بعد الصلاة بعد إيقا صلاة حال تيسما ساخي زجرون عندك إر سلام مدى جي أقول في نفسي فأقول نينجا في نفسي لبوتي يا خيزة نينجا جي هل الركا هل الركا سريرو سوسوسي شفتي Shafatee hidhii isaa lamaan sossoose. رد السلام Salaamtaan irra deebisuudhaaf sossoose moo amlaa hin sossoofne hin jaaje cal jechuurra. Sawallee nu gartee duba gaa caliin kun haasawa dhiisaa jechuun kun salaamtaallee irratti hin deebisinaa jechuudha jeetiin sadhiiroo rasuullinis akkasuma hidhii isaa lamaan sossoose moo sossoofne jeetiin tana shakka je. ثم أصلي قريبا Eeganaa sunnaaniin salaata qariiban minuu jechuun dhiyoo isaattiin salaata jee. وأسارقه Wausaariquhu jechuun isaan hata jee. النذر Laalchaaniin hata salaata kiyya keessatti gartee duuba gaammallee ni mil'adha jee akka inni akka inni jiru. فإذا أقبلت Faayidaa akmaltu hoggaanan garagalee jee. على صلاتي Salaata kiyya irratti hoggaanan garagalee duuba gaa ankara. Salaatuma kiyya gartee duuba gaa ijaan salaata kiyya irratti hoggaan garagalee jee. نظر إلي Mooduuma gartee ijaaf godhamte laalutti hoggaan deebi'e jechuu bootaa salaata keessatti ijaa godhamte ees maali sujuudaatiimi. Sanumaan gartee duuba gaammallee hoggaan ankara sanii deebi'e. نظر إلي Nadara ilayya jechuun inni na laala jechuudha inni gaa salaatatti hin jiru na laala jee. وإذا التفت Wayza iltafattu jechuun hoggaan mil'adhe jee. نحوه Jihaasaa hoggaan mil'adhe ijji ija fuutii mire. Khalaas gartee hoggaan an gartee duuba gaammallee ija isaa jala deemee mil'adhe. Aarada annii jechuun narraa garagala jebboleessoo. إذا طال ذلك حتى إذا طال فإذا طال وقال ذلك jechuun oodma inni sun jee. علي Narratti hoggaa dheerate jee. جبوة المسلمين من جفوة المسلمين jechuun dhugaadha muslimtoowwan firraa nu fageessuu kanarraa kate hoggaa dheerate jee. مشيت Masheetu jechuun gaaf tokko niin deeme jee. حتى تصورت Hattaa tasawwartuu ammaan gattee qaqqabadhee seenu korutti jee. جدار حائط Jidaara haayite abii qataadata jechuun dhugaadha gartee jaarmaya. Jaarmaya gartee akaakiltii duuba gaa abii qataadaadha qaqqabadhee hammaan koree seenutti jee. وهو ابن عمي Inni abii qataadaan sun ilma adeera kiyyaati immoo jee. أحب الناس إلي Ahabbu nnaasi ilayya irra jaalatamaa namaati gara kiyyatti immoo jee. سلمت عليه Isa irratti hin salaammadhee. والله والله ما رد علي السلام سلامتان irratti hin deebifne jee nama oodan irratti edaa salaamtaan deebisani. فقلت له فقلت له isaan niin jee. يا أبا قتادة يا أبا قتادة أنشدك بالله ربي نعم سقافتاتي هل تعلمني ساتنا بيتا أحب الله أحب الله أحب الله ورسوله ربي رسولا إن جال نبيتا جي نبيتا هنجيني كما فسكت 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 نجلا أسي فعدت فعدت ittiin deebi'e jecha kiyyatti je fa'uttu ittiin deebi'e fanaashattu isaniin gaafadhe ammaas na jalaa use jee فعدت ittiin deebi'e fanaashattu ammaan niin gaafadhe faqaala gara boodaan naan jee allah wa rasuuluhu aclamu akkanuma jeen na jalaa use abbumaa rasuulaa beeka jeetuma na jalaa use jee ففاضت ففاضت jechuun ni dhangalaate caynaa ijji kiyya lamaan imimmaanii ni dhangalaate jee وتوليت Watawalleeytu jechuun dhugaadha firraa garaan galee. حتى تزورت الجدار Hattaa tazawwartul jidaara hammaan dhaaba dhaaba gartee ijaaraa qaqqabadhee bu'utti duuba gaafirraa garaan galee jebboleessu. فبينا Fabeynaa ana osoonumaan an amshii deemuutu jee. في سوق المدينة في سوق المدينة magaalaa madiinaadhaa keessa odoonumaan an deemuutu jee. إذا نبتي Idaa nabaxiyyuun jechuun yoggaa tan warri lafa qotu tokko jee. من نبت أهل الشام Min nabti ali shaami jechuun warra lafa qotu ka warra shaamirraa katee tokko. ممن قدم Mimman qadima jechuun nama dhuferraa katee jee. الطعام Bixaami jechuun qamadiidhaan ka dhuferraa katee jee. يبيعه Yabiicuhu isa gurgura yabiicu bilmadiinati. يبيعه بالمدينة Madiinaadha gurgurachuudhaaf jecha du magaalaa madiinaa gurgurachuudhaaf jecha nama dhuferraa katee jee. يقول Yaquulu kunoon ijaa jee. يدل على كعب Man yadullunii alaa Ka'b ibnu Maalik Ka'b ibnu Maalik irratti eenyuun na qaceelcha jaa jee. فطفق الناس Waxafiqa annaasu ormi ni seenan jee. يشيرون له Isaaf akeekuudha seenan jee. يا Gara kiyyatti akeekuudha seenan kunoo kanallee hin jaanii qubumaan garsiisan jee gaabbolee dubbiin jabaachuurraa gaala. Halamni jabaachuurraa maal jettan? حتى جاءني Hattaa jaa'anii hammana dhufutti duuba gaa akkasumatti duuba gaa ammallee akeekaniifi jee. فدفع إلي Hoggaa dhufe gara kiyyatti ni kanna jee. كتابا Kitaaban jechuun xalaayaa takka kenne min maliki Qassaana. Mootii biyya Qassaan mootii Xaaliyaan irraa duuba gaa xalaayaa takka naffide jee. وكنت كاتبا Wakuntu anniin ta'e kaatiban jechuun kakkaan katabbii beekuun ta'e ifumaafuu gartee waraqaa tana katabuun beeka je. Nama katabbii beekuutu nama waraqaa katabuutu akkaan qara'us beeka jechuuf deema. فقرأته Faqaraatu jechuun mallee waraqaa sanniin qara'e jee. فإذا فيه Faayidaa fi hoggaa tana kunoo waraqaa san keessatti jee. أما بعد Ammaa baadu jechuunaatu jira jee. فإنه فإنه شانين قد بلغنا بلغنا قد بلغنا dhugaa nu ga'e. أن صاحبك Anna saahibaka jechuun waa helli kee kan duraan itti amante suni. قد جفاك Qad jafaaka dhugaa si fageesse jechuun nutti ga'eeti. ولم يجعلك Walam yajcalaka Allaahu rabbiin sin goone. بدارا Bidaari hawaanin jechuun mana xiqqeenyaa keessatti sin goone. ولا مضيعة Walaa madyacatin jechuun mana ergaramaa keessa sin gooneeti rabbiin siniineeti. Nama akkana si godhe malee gartee duba gaammallee rabbiin akkas siniine. فالحق بنا Falaaq binaa jechuun dhugaadha nutti dhaqqabii jechuudha keessa jira jennu koottuu nu waasiika. نواسي Nu waasiika nu si maxxanfannaati nu koottu jechuudha kunoo waraqaa keessatti jira jebboleessoo. Hayye maal jettan? الله سبحانه وتعالى أعلم.